Baroota 18 dura Haroon Haramaayaa Harargeef jiddugala turizimii fi bashannanaa addatti magaalaa Haramaayaa fi Aanaa Haramaayaatiif akka madda galiitti tajaajilaa turteetu jirti. Rakkoo jijjiirama qilleensaa addunyaa qoraa jiru dabalatee rakkoolee namtolcheen Haroon Haramaayaa baroota 18 oliif godaantee turte arra deebitee uummata Harargeetti abdii horte. Jiraattoonni magaalaa Haramaayaa fi Aanaa Haramaayaa deebi'uu Haroo Haramaayaatti gammaduu isaanii himuun haroo kana kunuunsuuf qophii ta'uudha dubbatan. Bishaan kun bara dheeraadha nu biraa deeme jechi. Bara dheeraa deeme nu gaddisiise jechuun turan. Har'a rabbi amdiitii bishaan kun deebi'ee namni akka gartu kun isuma daawwachuudhaaf dhufuun tunu galata rabbii galchineen fedhu jechuudha. Bishaan yeroo waggaa meeqaaf dhabne kun bikka isaatti deebi'ee nu argamuu isaatti baay'een gammade. Maaliif bishaan kana jechuun miidhagina magaalaa kanaati, bareedina magaalaa kanaati, iddoo hawwata turizimiiti. Har'a rabbiin deebisee bikka kana nu agarsiisu kanyaaf baay'ee gammachuu guddaatu na dhagahamee jira. Isa kana gammachuu qofa osoo hin ta'in fuulduraafis duulli qulqullina har'aan tana goone kun har'a qofa dhaabbatu osoo hin ta'in itti fufa. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Haramaayaa Obbo Mul'ataa Bushraa qulqullina Haroo Haramaayaa eeguuf sosochii uummataa uumaa akka jiranii fi hojii kana dilbata hunda idileen kan hojjetan ta'uudha mirkaneessan. Haroon Haramaayaa tun erga deebite kana qulqullina har'aan tana baane qulqullina kana hojii wal qabatee nuti akka mootummaatti dhimmoota kanarratti sosochii uumuu meeshaalee. Amma tokko mijeessu meeshaa ittiin qulqulleessan sanii fi hubannoo barbaachisaa kennuudha. Hawaasni immoo iddoo kanatti balfaa asitti darbamaa jiru kana dhaabuudha tokkoffaan. Nama balfaa asitti fidus ittisuudha. Akkasumas haroo kana har'aan tana qofa osoo hin ta'in itti deddeebiidhaan qulqulleessuu fi guyya guyyaadhaan qulqulleessaa deemuudha. Gamtaan immoo torbee takkatti guyyaa takka. Guyyuu maalidaa kana qulqulleessuudha jechuudha. Adde Miskii Mahammad itti gaafatamtuu abbaa taayitaa eegumsa naannoo bosanaa fi jijjiirama qilleensaa godina Harargee Bahaati. Uummata magaalaa Haramaayaa fi Aanaa Haramaayaa waliin ta'uudhaan qulqullina Haroo Haramaayaa eeguuf kan hojjetan ta'uudha dubbatan. Bara gogaa fi dhangala'aa magaalaa Haramaayaa keessaa bahu iddoo laandifiizii qopheessinee iddoo sanitti akka gatamu taasisnee bara gogaas dhangala'aas naannoo kanatti akka hin gatamne hawaasa naannoo kanaatii wajjin hawaasa magaalaa Haramaayaatii wajjin Aanaa Haramaayaatii wajjin. Sirriitti irratti hojjechuu qabna. Inni guddaan immoo naannoo kana watasheedii naannoo kana hidhuudha. Naannoo kana bosona jiru kunuunsuudha. Bulchaatti aanaan godina Harargee Bahaa Obbo Ayyaalaa Taakkalaa haroo kana kunuunsuun tursiisuun carraa hojii dargaggootaaf uumuu keessatti gahee olaanaa akka qabu dubbatan. Haroon kun waggaa dheeraadhaaf gogee kan ture. Har'a garuu deebi'ee uummanni nageenya isaa eeguun nageenya haroo kanaa eeguun iddoo olaanaa qaba jechuudha. Sababiin isaa haroon kun akkuma agartan kana waa hedduuf bu'aa qabeessa ta'a jechuudha. Asirratti yoo haroon kun kunuunfame dinagdeen carraan hojii uumuu dargaggeessa keenyaaf ni banama. Qilleensa gaarii naannoo kanaaf illee ni fida jechuudha.